خالق وان هندا موتي هم نجبا بسم الله مقا ربي ننجل قبا إمام أنبيوتا جالا نما أومي نبي رحمتان رحمن أولي شومي قوبنا الدنيا بسن كل بشان الرا نقاف رحمن ربي هاجرات سان الرا سنها قو نقانكو كيري سدوما باتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. أنا الله أقول أكبر. Jecha egaa Umu Bilaal eebbifamtuun har'aa kunoo akkana jettee maanaa keesseen har'aa obboleessa Kooriyaa diyaa gurbaa gibee gamaa walaleessaa qaxalee dubbataa dhibee namaa mi'aan jechoota keetii adduma nama raajaa kanaaf gara kee dhufee anis qabadhee haajaa maasha Allah oguma kee siif haa dabaluu sichuu si affeeruun barbaade eebba kiyyaaf kammichuu rabbiin koo na gargaaree milkiidhaan na gaxxamee daarul uluumiin itti kalaama isaa kattamee ilmiin yeroo dheeraadhaaf hedduu itti dadhabee bu'aa dadhabbii kootii firii arguu jalqabee kunoo ustaaz beestii itti eebbifamuu qaqqabee ana qofaallee miti shariika laman qaba. Eebba keenya sadantuu qophaa'e akka jabaa walaloo keemiyaawaa akka dammaa sanaanii daarul uluumiin kottuu bakka bu'ii anaanii galata ustaaza koo mannaa keessummoota hundumaan irraa tolchii haalan qabsiisi bootaa obboloota koo lameen aaddeemaaniif saaliyaa kongiraanaaf jedhiini ammas shariikan kiyyaan. miiran baasuu dadhabee gammachuu guyyaa har'aa walaloo kee miidhagsii haalaan dubbadhu narraa jettee Ummu Bilaalii urjiin markaza kanaa ispoonsara naaf taate asitti affeerraan anis galchaasii fuudhee jechoota koon dabaalee shaashambaa isin gochuuf qimamii itti dabalee kunoo isin gidduu jira akkami nagumaa jirra jirtuu firaa akkami nagumaa jirra jirtuu firaa. جرة يا رياض رأيا الله أكبر. كان جلاب كان قبا جرة كسن اتياركزيزا ينابو ولا ليس رياض. Yoo fi gurraa biyya keessaa falaa eebbifamtoota irraaf baaddatanii galaa keessummoonni kabajaa waamicha dhageessanii gammachuu hodhaa kanaaf dhuftanii as teessanii sheekaniif ustaazan barattoonni amiiraan kan asitti argamtan dubaraa fi dhiiraan gaddaa fi gammachuun warra waliif jirru. Gaddaa fi gammachuu warra waliif hirru hundi keessummoota hadhaas jirru didiimoof magaalaa dheeraa fi gabaabaan qaqallaa fi furdaa maanguddoof shabaabaan الله أكبر. obbolaa akka keessan rabbi nuuf kenne baga nagaan dhuftan nooruun teenya jenne baga nagaan dhuftan nooruun teenya jenne wanta nyaata dhugaatii hunda qopheessaa bulle barattoota ustaaz bestii eebbisuudhaaf dhufamee mummukaa'uun hin jiru taa'uun afaan cufamee foon tumaamessa hoolaa kan re'eetiif kan gaalaa ogeettiidhaan qophaa'ee mi'aa'ee kan dur caalaa xiibsii feetan kitifoo dhaabbii feetan diimaa hundumaa guunnee jirra taasifnee mana niimaa ancootee fi caccabsaa finniina feetan marqaa nyaata gaayyaa bareedaa arraabbachiisu harkaa gosa dhugaatiis feetan kookaadhaa fi ambu'aa feetan bishaan zamzamaa filteriif barziis jettan feetan bulbula dammaa Ashaqaa buluu malee nyaatanii dhugdanii bunaaf shaayinis jara rafiitiif hin mugdanii nyaadhaa. Kaffaltiif hin yaadinaa hisaabni isaanirraa. Kaffaltiif hin yaadinaa hisaabni isaanirraa. كيري وكيرات واتك يارينا على نبو الرسنجلي يدنو سنجلي يدنو قرطني أبشري على نبو قياك Garatam keessan dhufee ergaa Ummu Bilaalin dubbadhaa itti fufee barattuun keessan qaaliin isheennaaf obboleettii afaan kootiin dubbattee akkana siniin jetti. Faaliqa waan maraa uumaa samiif dachii mootii kophaa moote gandaa siif achii faaruun duraa keeti jalqaba waan hundaa alhamdulillaahi shukuriin si aageessu rabbii keenya guddaa mootii arshii gubbaa sifa keetiin teesse uumtee jiraachiftee har'arraan nu geesse gammachuu abbaa kanas kennesuma alhamdulillah rabbii mootii mootummaa عجب.
Addee Imaaniif Saaliyaa shariikan koo qaqqaalii gammachuu keenya hadhaa jechi nuuf ibsu maali? Hiree jiruuf jireenya maatiif biyyarraa baanee biyya hambaa keessatti bibirrattu itaanee guyyaa boqonnaa malee jiruu har'aa firaaraa halkanis markatatti mana borii ijaaraa sodaa jahannama gubaa bidda giimii barachuu filannee kalaama ilaahee qur'aanul kariimiin bara hedduun gowwoomsituu hongeessituu kana nu daarol uluumiin taasifannee mana dalagaa biyyaan baan guyyaa duun gubannee jireenya hadhaatirra bolcaaluu hubannee yeroo boqonnaarraa galaa akiraaf laannee imala gara milkiif ol kaanee wal kaafannee ustaas bestii keenyatti huruufarraa jalqabnee kunoo kattumii hin baafanne ifaajii yeroo dheeraa mana dhugoonsine dhamaatii kan ganne alhamdulillah kunoo haalaan isaan boonsine gammachuu kiyya ibsuuf nan dhabe jecha biraa yaa imaaniif saaliyaa baga geenye kongiraa yaa imaaniif saaliyaa baga geenye kongiraa baga geenye kongi Allahu akbar baga geenye hamid Allahu akbar jala mushajirtan akkana kuno ilmi sammuu qaroomsee diinirra gannu dhaabaa ammas itti fufannee qaraannaa kitaabaa rahmaan kalaama isaa qomarra nuuf haa kaayuu imaanaan qalbii jiisee ilmiidhaan ወፈቁ ሚዳን ጀነታኛችሁ ኮንግራ በገገኘ እንኳን ደስ አላችሁ Abbo karan gammadi ustaad ila khairu khairati abbaan galata guddaa silaa ustaada kooti hundeessaa daarul uluum ustaas bestii keenya eebbaan jazaa isaanii rabbiin bira keenya ilmii kalee barattan oliif gad hiraartanii dabartanii barsiisuuf markada ijaartanii daarul uluum jettanii itti moggaaftanii maqaa ilmii barsiisaa jirtu karaa milkii fi haqaa galata keessan ibsuuf jechatu dhibaamgitii isin nuyiif abbaadha barsiisaa qofaa miti erga gaafa dhufnee markadatti gallee osoo nun ifatin fuula ifuu malee halkanii guyyaan qabuu hin boqattan ciiftanii nuuf jecha ifaajaa bultuu rahaa itti dhiiftanii balliguu anni walau kaana aayaa dhaamsa nabii keenya isaan hundaaf faayaa bakkaan ga'aa jirtu dhaloota harka kaayaa hingituu jazaan isaa jannata isiniif haa bituu fahmi qabeessa ilmiin sinirraa namaaf ifu dungoon carallaan keessan barattoota hundaaf ifu barsiisa akka abbaa barattoota uruursu gadda isaanii gaddee ilmummaan isaa xuruursu egaa waan keessan guddaadha akka tulluu beekaa ilmiin keessan akka oomacha baarii ustaaz bestii keenya barsiisaa koo gaarii silaa utuu hin danda'ee dugdanarraa qabdan dachaan hin deebisaa baasee hin danda'u isin hin eebbisaa akka isiniif taatan dachaa kuma rabbi isiniif ta'ee isin haa milkeessu milkii hanga dhumaa isin haa milkeessu warra akkana nama mirqaansisu daa'ima akkana haa gammachiisu ilmaan diinaaf dubaraan isin haa hammachiisu kan yaaddanu caalaatti lafa garaa nuuf gaa doktora hukumii godhu muftii guddaa nuuf taa umrii barakaa qabdu qananiidhaan nuuf turaa aalamaaf dawaa ta'a ilmiin akka koo furaa yoomuu isin rakkinni dhibee nabii borullee nuuf qubadha jannata ollaa nabii borullee nuuf qubadha jannata ollaa nabii kam jettime ustaas ila akkana kuno yaari adiki jettee isin eebbiftii kunoo barattuun keessan naamin jedhaa fudhadhaa ol qabaate harka keessan